Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Hordoftoota chaanala keenya Boonsaa TV warri taatan hundi keessanuu, arraan tana keessummaa adda taate takka tan miidiyaa Koflaa gubbaa ama 7 hojjechaa ture chaanala keessan Boonsaa TV irratti qabadhee isiniif dhiheessee jira. Mee keessummaa teenya tanaa wajjin wal baraa. Ashamaa, akkam ooltan kabajamtoota daawwattoota keenyaa? Chaanaala keenya Boonsaa TV irraa ana oduu isinii himu riippoortara keessan tokkicha baadiyyaati. Amma gamoo oduu bal'inaan qabadhee dhiyaadheettiin isinii darba. Magaalaa guddittii Dubaay ganda Usmaan keessatti reeytiin maqaan Siitish jedhamtu osoo hin beekin memory 8 GB taraayyaa abbaa mancaa qabdu liqimsuudhaaf guyyoota 2f osoo addan dhaabin "Nu badhaafte diini rahmata keetiin" jechuun isii dhagahameeti jira. Bal'ina oduu kanaa kan irraa odeeffanne miidiyaa guddicha dhee jedhurraa odeeffanne. Walitti bu'insa mootummaa sijaaraatii fi hawaasa ilkaanii jidduutti uumameen mootummaan sijaaraa onnate boombii aara jedhamuun haleeluudhaan ummata afaaniirraa ilkaan akka boqqolloo waaddiitti gubuudhaan Jeneraal Gamdanii fi aadde Rowaal Buzinas dubbataniiti jiru. Kaleessa kuulonni lama kasha wal harka qabuudhaan barraadaa haadha Jaafar cabsaniiti jiran. Haati Jaafar kafaltii barraadaa kanaa isaan lachuurraa marxoo takka takka hiiteeti jirti. Waraanni shiftaa Injiree jedhamuun beekamu kan paarkii rifeensa jedhamu keessa yeroo dheeraaf galaa ture kaleessa galgala waraana Adda Bilisummaa Filaatiin booji'amuudhaan itti gaafatamtuun mataa firisii dargaggoota aadde Baataksiin Qarsadii nuuf gabaasteeti jirti. Wal dorgommii chaampiyoonoo kubbaa miilaa kaleessa magaalaa Jimaatti taphatameef Jimaan rakaata lamaan subii nama dhorkuudhaan 2-0 mooteeti jira. Waancaa ajaa'ibaa Toomaa fi Mooyyee badhaafame itti gaafatamaan dhimma ispoortii kubbaa miilaa obbo Faaqaan Qarsadii kaleessa gabaaseeti jira. Kabajamtoota daawwattoota keenya, oduun kan isinii dabraa yeroo chaanaala keenya Boonsaa TV irraa oduu biyya alaas qabna. Saayinsichi beekamaan Charliis Boon jedhamu niwukileera Kooriyaa Kaabaa caalu argatee jira. Niwukileerri kunis kan Kooriyaa caala jechuunis dubbateeti jira. Niwukileerri kunis kan irraa hojjetaman asheeta boqqolloo fi hoshongoree irraa akka ta'e ni dubbatan. Haa ta'u malee, niwukileerri maqaan isaa dhuufuu jedhamu kun gaagaalee buubbuu xuuxuu jettu yoo dhukaafame funyaan namaarra miidhaa taasisa jechuun ogeeyyii yaalaa dubbataniiti jiru. Haa ta'u malee, pirezidaantiin Ameerikaa Joo Baayidan niwukileera kana yoo oomishuu dhiisuu diddan qophii gurguddoo isinirra keenya jechuudhaan labsa baasaniiti jiran. Godina Harargee Bahaa magaalaa Awwadaa keessatti dargaggeessi maqaan isaa Boonsaa jedhamu kun dargaggoota 500 ol sochii qaamaa daleessisuu dubbataniiti jiran. Haa ta'u malee, dargaggeessi kun roga ispoortii teekwaandoo fi artiilee Oromoo guddisuu keessatti qooda guddaa qabaachuu hayyoonni ispoortii dhaamaniiti jiran. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa, oduu magaalaa kuduraatii nu qaqqabettiin chiisin dabarsa. Zamana teknooloojiin guddatan keessatti gareen paastaatii fi makaroonii mirga shuurootii fi biddeenaa sarbuun isaa manni murtii waliigala distiinuuf gabaasaniiti jiru. Haaluma kanaan shuuroo fi biddeenni tokko ta'uudhaan effiseer fayyina paastaa fi makaroonii fe'atee adeemaa jiru garagalchuudhaan lubbuu paastaa meeqaa qisaasuudhaan kan shooroo olaanaa taphate shuuroo barbareeti jechuun dhagahameeti jira. Walitti bu'insa hawaasa shunkurtaa fi mootummaan Ablee dirree Makattafaa jedhamu irratti wal haleeluudhaan hawaasni shunkurtaa wareegameeti jira. Haaluma kanaan pirezidaantiin Federaalawaa Dimokiraatawaa Disxii obbo Maankaan gadda isaanii itti kokorsuudhaan ibsataniiti jiru. Oduu kana kan gabaase Barbaree Diimtuudha. Godina Harargee Bahaa aanaa Mayyuu keessatti harrichi maqaan isaa Wish jedhamu yoo diinni gara maleedhaan dhufes kilaashillee dhabnu dhiiticha kiyyaan isin biraan jira jechuudhaan qeyroo teenya jajjabeesseeti jira. Godina Harargee Bahaa bulchiinsa magaalaa Awwadaa keessatti walitti bu'insa qarshii 100 fi qarshii 50 gidduutti qarshiin dhibbitti balleessiteeti jirti. Haaluma kanaan komaandar ajaa'ibaa obbo Laaskitaniira lamaatiin harka hudduu duubatti hidhaan hidhuudhaan mana hidhaa godina Harargee Bahaa Baankii Oromiyaatti hidhaniiti jiru. Kabajamtoota daawwattoota keenya, oduu yeroo tanaa qabannee dhiyaanne tanumaa, qophiilee hafan wajjin turtii gaarii.